Dhiisi dukaa rakkatinii. Anoo ba'een dhugaa bakkeedha. Bakkeedhaan dhugaa dhiisin jedhe silaasii biddimaa sii qabatee beekaa yeroo hundumaa. Sabakkee si jaallachiisa sila. Jechuma kanaan na waraaniin mee maaloo. Waraansuma keetu laa asii dugda kana keessa na kutee nagaa hin qabu. Bunni bakkeedhaa dhugamaa ree bunna manaa dhugama. Ibiddoo siin qabatu maal godha ree amma mee an isa dhisiiti. Wayimti kee kun anuu baay'ee mana yaachise. Maaliif mee hojjettuu kan diimtuu ishee manni kun ishee nagartanii gaalaa nama mana namni keessa jiru hin fakkaatu. Natti dukkanaa'e manni. Al tokko tokko immoo manni ifuun hin barbaachisa la. Kanaafuu mee kanuma diimtuu mee bifi ishee mana kana ibsu wayii jirti mini kan guutuu mala. Hojjettuu akkasii maaliif barbaannee hin galchannu amma mee. Na waraanuu barbaaddeedha? Na tuquu keedha? Waraansuun kun maaloodhaan si waraanaan jiru garuu wayyuu reelaa ammati duukaa rakkachuu irra giddisiin qabatu. Duukaa mataa dhukkubsachuu keerraa maal ta'a yoo finne amma. Yoomiin mana koo dadhabe? Dadhabeera? Si duukaa silaasaa isaa hin danda'u. Ilaamee amma lafa hojiidhaas akeekkachiisa natti barreessanii. Yeroo hundumaa barfattaa jedhanii akeekkachiisa natti barreessanii yeroo amma mana lafa hojiidha. Natu si raffiseera? Situ diriirfateera wanti? Ganama gaafa hirribarraa sa'aatii 12tti ka'u isan ija banadhu isiinis si arga. Hin bariine jedheen deebi'ee rafama immoo. San booddee gaafa hin ka'u sa'aatii 5. Anuu siin ilaalee arge. Moluu kee kanatti gaafa aduun ba'uun si ilaalee arkaa baay'ee. Utuu kun moluun taane immoo silaa lamaan keenya urra fa'aa ollaqa. Amma isa dhiisiiti dubbii kana dhiisiiti hojjettuun mana kanatti ramadamuu qabdi hojjettuu sanuu diimtuu ishee kan ganama irribarraa nu kaastu. Rafaa ollaayi? Wayyaa Ee diimtuu ishee nuuf ramadamtu yaa kamti bareedduumti namatti toltu. akkasii. Jedhee gaan keessan deebi'u. Abbaan manaa dha ani abbaan manaa akka ta'e barime. Hojjettu? Ee hojjettu. Hojjettu. Narraa fattee isa karaan dura. Isa yeroo darbee narraa fattee. Sayyuu siree koo irratti. San si arge duddaa si kutee yaadattu. Inni raaffatte. Isa tigaa sana dugda na kuttee immoo dugdichi na fayyine. Gana. Ammas itti dabalachuu yeroo kan biraa gaafa hojjettutti. Lakki anis baay'ee malee ofitti baay'ee isallee dogoggora cimaan dogoggore dhugaa an baay'ee anu nama dhamoon. Hojjettuu gaafa jettu maaf hin saalfattu? Baay'een dogoggore dhugaa maal akkamitti namni siree haadha manaa isaa wajjin ciise irratti hojjettuu isaa wajjin ciisa. Baay'een dogoggore dhugaa siree ijoollee fa'aa irratti illee achi siree jijjiirrachuun qaban ture dhugaa. Seenaa darbe natti kaastee nan ceephayinadhaan isa darbe dhiiseera na jijjiirameera nama biraadhaan. Ana amma wayee kee yaadeeni malee waan biraa yaadee miti. Hojjettuu kana yoo finneere asitti qacaranne si tajaajilti si gargaarti mana keessa si gurgurti. Hojjettuu. Yoo hojjettuun qacaramuu qabdi. Tole. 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 Wal argina. Dhugaa. Hello. Nagaadha? Nagaa. Isa sanaarra naa fiduu dandeessaa? Ee. Har'a na biraan ga'uu hin dandeessaa? Galgala. Tole, tole. Sin eega. Lubbuu koo. Hawwi! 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 Dhiira qabee maal jedhama? Nan qabadhe, nan qabadhe. Keessa baatee wayyaa ishee uffattaa? Yoo jettee mamma jettee jettee manatti. Ol bartanii? Lubbuun koo akkasuma harkatti maddi. Na ajjeesisuu jettee dargaggeessa qolee qottoo mana keessaa maal hojjetan jedhe maal hojjeta kun maal? Taa'ee shunkurtii mura sun maaloo naan galle waan isaa. Ati taa'i burati. Si ta'eera addichi. Ntaa. Maalidha kunis jedhe mee dhaabbichi si yaabatu. Hojjettuu jennees hojjettuu malee nyaata hojjettuu buna itti danfistuu hin dhuguu. Hojiin natti fuyye'ee hojjettuun na barbaachisaa jenne kuna hojjetaa sii fide. Maalli ree kun areeda qaba hoo maalli? Durba hoo yaanni maalli? Waanni dhiiran. Obboon faasaanii? Ee, isaan. Ani siidhaam. Hojjettuun siin jedhe malee hojjetaa kana reedirra guute maalan godhaan jedhe malee maal kun? Tokkuma gaa hojjettuunis hojjetaanis tokkuma jira. Oole gaa am nafa ba'u gaa amma. Hin jiru gaa kun. Durbi diimtuunis hin jirtu. Durbi furdoonis hin jirtu. Garaa kee kutadhu. Kun amma itti mee gaa kun maal beekamoo ittoo beekee hojjetamoo buna beekee raffisamoo kun maal jechuudha waama biraadhaatti natti mari. Inuma hojjeta. Inuma hojjeta. Hin argitu. Inuma Hin hojjeta. argitu harkaa wajjin nyaattu. Ittoo koo harkaa wajjin nyaattu. Nama ammatti hojjettee Hin arrabsi. Hin arrabsi. Hojjetaa jettee hojjettuu jettee maraattee kunoo sii dhufee. Sa'aatii barbaadetti qursii kee nyaattee hojii kee dhaqxaa kana booddee. Kan harka isaa kana kan inni qabee muumuu adaraa seeraa sin jedheera. Narraa baasi jaarsa. Adde itti ma'aan harka koo dhiqadhee sirriitti shunkurtii miicce. Hojjedhu. Yoo barbaade nyaata yoo hin barbaadu ta'e dhiisee ba'a. Dhumee hojjedhu. Gargar kan itti hojjetu. Laal kan itti muru. Biyyoo amurtu kun maqaa dhiiraa balleessi keessaa baate kun daanoo kun. Hojjennee bulla gaa nuyi. Ajooftu ati mana keessatti godhatti guddattee jedhee mati maali? Dhiirri. Tuttuquu baanne gaarii dhagaa. Waan carraa waaqayyo namaa kenneen nama hin tuqina. Kophaa kee wajjin nyaatu nyaatan hojjetu. Kophaa kee wajjin. Maaloo? Anatu ittoo natti ittiin kun hojjetu nyaata. Qola hin hojjetu nama ittoo isheen hojjetu nyaatu. Biyyoo nyaata. Adde kana fixeera. Mooqa bukoon naqeetti naqa. Yaa Waaqayyo kana natti agarsiisuu kee irra na fudhadhu na fudhadhu yaa Waaqayyo. Kun dhiira miti kun hin rarraafanne kun hin rarraafanne kun. Amaan jedhe. Maaliif iyyuu wayyaa koo kannaa ofirraa akkasi. Waan nama yeroo dargaggeessa qonna qotaa booda walitti dhageessisaa hojii naa hojjetatte. Galeera hin jirtu. Hin jirtu durbi diimtuun hojjettuu diimtuun hin jirtu garaa kee kutadhu. Taa'i gadi. Kudhaa. Na baru suutuma na baru. Si baru. Alatti si bara. Na bira bulta kanan bira mana koo keessa bultaa kee garra. Dhaqati. Dhugaa hojjan isaa mooyi. Safaran jedhu. Ta'uu dheeraadha. Danda'e egaa wanti godhamu hin jiru. Nafuu danda'a kan. Tarree bishaan fidiif mee. Anyaatu. Qotiyyoo goromsa. Goromsa moo qotiyyoo jenna kana dhiiraa dubartii yoo hin beekamu. Mana keessa gus gus jettee akka dubartii. Du'uu wayya malee du'uu jedhee namni ajjeesa malee kana mana dubartii keessa fiigee jiraadha moo biyyoo ishee nyaachisu malee malee. Bilbila kaayyoo biraa qabdi malee. Kan sabbuu amma inni qabu nama dhagaa cabsee nyaatu. Kun malee. Maal godhu gamma tumuu fi gamma tola hojjetaa gamma gaafa harkaan muree fuudhee. Maalli maal gochuu? Waa nyaattu garaa duwwaaf jedhan. Maaloo isa inni hojjetu nyaadha. Maali kanumatu hojjete dhiqadhaati amma immoo buna isinii danfisaati. Nyaattanii. Buna danfista? Eh. Dhugu gaari. Isa dhiirrilee irra rarraasaa danfise dhugaan buna. Maali waan rakkoo qaba waan akkuma keessanitti na ilaalaa malee maali isin. Kottaa Maaloo kabaja kee kadhu deebigaa. dhiqadhaa kaa ta'u. Maali ati dhiira ni yoo mate yoo kabaja kee eeggata malee. Maal kun hojiidha hojiin kabaja. Hojii maaliitii maali? Maaloo xiqqaa kaa na gugguubsistan. Ilaame. Siqi maal achirra. Afachu bee taa'i mee tokko. Taa'i waa soofnaa jiru. Kun dhiqatiin taa'i maaloo. Ilaamee. Akka itti jiraachuurra of gochuu wayyaa. Of ajjeesuu wayyuu. Akka keessanitti sodaachaa jiraachuu irratti of gochuu wayya dhuguma. Amma mee gadi baasee waan itti ittiin hojjettee nyaattu qarshii isin kennaati. Dhiira zayitii bal'ina kanaa ishii. Aadde! Ilaa obboo Faafaan qarshiidhaan na goyyomsaa jiru. Akkasuma kan dubartootaa laali. Midhaan isaa. Anoo miindaa isaan kaffalan jedheefi miindaa isaa kan ji'a 3 walitti kaffalaaf jedhee. Maal inni maaltu sitti ee maal? Isaa barbaaddee argattee kana dhiira akka durbaa moo durba akka dhiiraadha? Maalidha? Ilaamee dibicho. Tarreessaa dha maqaan koo. Tarree namaa irra hin jirtu maal tarree keessa hin jirtu. Hin jirtu tarree dhiiraa keessa. Ilaamee anoonnaa kanas nyaadheera dhuufeera. Kanaan booddee samma waggaattuu ati mana dhaqxe taanaan hoo maal nyaadhu? Maal hin buu nyaadheera dhuufeeraati kan irraa bu'e yookiin sin gombisa. Dhiiga kee dhiiga sitti dhangalaasina irraa bu'e maal? Gombisee du'a. Maaloo cubbuu koo sagamii bira dabama maaliin argee seenaa keessatti eenyutu argee beeka kan arge. Kurkura mana keessa. Manni sitti to'ee itti barbaadde hundumtuu siin guutee raftee nyaata natti mi'aawu innati buna itti danfistu natti mi'aawu jetta. Maal natti hattu caalaa natti ammoo manatti dukkanaa'e malee. Adaraa kee giiftii koo. Maal giiftii koo adaraa kee. Sangaa kana irraa baasu waan barbaadde siidha. Waan barbaadde si godha. Lammaffii dubbadhu. Sirraan baasaa. Kamati. Okay. Maal nama kana ariifachiiste? Eeyyee isadha garuu Waa tokko akka ati na gargaartu hin barbaadu. Amma barbaadde siin kaffala. Abbaa manaa koo sun gube bakka. Akkuma inni inaafu hin barbaadu. Nama tasgabbaa amma akka waardiyyaatti galu immoo akkam akka Lakki hojjetaa mana keessaa taate akka ati na gargaartu hin barbaadu. Aha, akka dubartiitti. Akka dubartii taate. Hojjetan. Ee Siin kaffala. Amma barbaadde jira. Rakkoon qabu garuu Kanuma bichaa na gargaara. Kanuma bichaa. Akkuma inni inaafu hin barbaada. Waan biraanti. Waan hundumaa mana keessa isaatu hojjeta. Mana keessa isaatu hojjeta. Akkuma inni inaafu bakka. Inaafisuu hin barbaade. Nan gubadha. Rakkoon qabu. Kaffalama taanaa. Nan kaffala. Isa laaltaa yoo namni inni kun sii ta'uu dide immoo nama biraa siin jijjiira. Kiis tokko. Namni dha'us jira yoo barbaade. Naayii dhaa'u miti. Kanuma qofa. Kanuma qofa. Galatoomaa ishee. Rakkoo qabu. Inni faa. Galgala. Inni faa. Bakka silee gashee. Sirraan baasa ka'e. Irraa kee irraa baasi. Yoo isa irraa baaste ani guyyaa dhaloota kee ji'a 2 lamaan sii kabaja. Durba jedhanii laa. Hedduu amalee galagalee ni ilaalu. Waan itti barbaadde si godhala. Gaafa si tolee siree kee natu kaasee si hafa. Dibichuma kana irraa baasi laa. Sangaama kana irraa baasi. Nan jibbee keessuma koo jibbee. Walloo. Nan jibbee maaloo nan jibbee. Mana koo jibbee sababa isaatti. Akkam akka nama guba argiteettamte garuu. Gubachuu miti ani. Yeroon tala sana wajjin akkam gulufaa akka turte. Kunoo argitee miti? Akkam akkan guggubachaa ture. Sii galeeraa? Reefuu na galee. Sii galeera ni? Sii galuu isaadha kanan barbaadu. Amma naa galeera. Kanaa booda yoo barbaadde abbaa barbaadde filadhu gashadhu. Durba gasha an galagalee ilaalu. Amma sii galee wanti hundumtuu. Ammam akka nama gubu. Wanta sirratti ta'uu hin barbaanne nama kan biraa irratti si yaadin. Tole? Tarree! Hojjennee bullaa. Anatu moo? Anatu wanta kun hojjete harka nyaata moo? Ka koree hojjeten du'a kana wanta kun hojjete nyaachuu warra biyyoo nyaattu malee. Ka koree hojjete mana fitii kun waan hojjete nyaattu. Inuma nyaata. Inuma nyaata. Inni bitee godhu jedhu. Kana bitee laata? Muka mukoo keetti naqu. Dinicha bitee godhu jedhu. Sangaa qotu. Isa dhiigni irra rarraasaa dhufee. Kabaja kee gadi gaafata namni adii wadi.